Fiisaa irraan tana naa dhufu namtichi kun har'a naa fiisaa. Bikka hunda deemeetuma na haasawa. Jammaata dhaqee na haasawa. Bikka hunda dhaqee na haasawa. Qabrii irratti illee namni quraana namaa qaraa jennaan inni haasawa kiyya dhaqee achitti illee haasawa. Way arra yoo ani sana ajjeesin anuu namaa miti naaf haa dhufu. Kunnoo dhufeewu. Maali gaarraas nagayaan qabduusaa? Hoo hoo. Kottu. Kottu ol darbi ol darbi ol darbi kottuti. Meenuma usmee abbaa manaa na jala jira usmee abbaa manaa Abbaa manaati jimni hin beekan ol darbi. narraa bahaatti jiraati us. Dantaa. Namni kun dhagayini ganamuu galgaluu yaa'inaan godhinan halkan guutuu Abbaa manaati jimni hin beeku kottu ol bee. Rabbi sodaadhu abbaa manaa guutuu jira dhaabu. Kottu abbaa manaa maal gee dansaa isaati. Laala kattii si dhee arraa. Sanaa jaarsa keeti moo jaarsi hin naa Hin jaarsa. beeku siif an jaarsaaf jaarsi hin beeku siif. Wannummaan ganda keessa deemtee na haasoytuuf maali? Qabrii hundarra deemtee na haasoyta. Maaliif na haasoytaan? Akkatti si dhee olaalani. Abbaan hin odeessine ati kana Laal na dhagaye na siima. Gurri abbaa dubeette Oromoon. Nama naa himuun dhabuu baraan. Kunoo laala abbaan manaa dhufe laala. Kunoo akkana jirra kaa kunoo jiruun teenya tanaati akkam jetta. Dantaaree. Maali yaa'iin teessan halkanii guyyaa isinirraa hirriba dhabna guyyuutu guyyaas dhamaatii dadhabne halkaniis isinirraa rafuu dadhabne maali mana kana keessa namaa jiran leen jettanii. Naaf jaarsa kiyya jidduu maaltu si naqaati? Dhugaadha anaaf si jidduun seenunni laakiin manni kasaati. Dantaa manni kasaa ta'ee maallaqaan gallaami. Ee maallaqaan galus. Mana keenya keessatti nuti waan feene godhachuu hin Mirgi namaa eegamuu qaba dandeenyu. Nuti illee mirgi keenya eegamuu qaba waan feene godhachuu dandeenya. Dhagee mana kanarraa naa baata sii mi'an. Dhibaanaree manni maali? Manni kiyyaa nam takka naan mormuu hin danda'u. Boru ganama darsaa keessan gurratanii narraa baatan. Qarshii 800 dheengadda naa kan ta'e suura Mee amma nurraa deema oduu nuti fi futa biraatti jira deemu. Deemi. Naa dhagaye siif hin himaa namticha naati. Taayi. Namticha na dhagaye siif hin himaa. Aba abbaa. Hin beeku an abbaa manaa ati maa nurra eegda nurraa deema. Nurraa deema ati maa nurra eegda. Tuffiin ta'e ilaa haddii kana ga'ee jira. Tuffii maali? Hee. Maali tuffiin? Numarraa deemee. Aboo. Awa ilma dhiiraatii bara. Laalaan namni ni beeku. Dhagaye. Os nurraa os. Anjaartii tiyaa miidhamti malee ni dhawa silaa. Narra miidhamti. Deem nurraati. Booda Dhagaye dhagaye. siin jedhan. Ati amma Si hojii haasoo dhiiraa keessa seenii dhaabbu. Dhagaye. Allaan ati maka guyyaa dura dhufeettis mana kiraa na gaafatte. Ee anas irraa kireeffadhe. Anaaf jaartii tiyya qofa jettee. Kanaafuu jaartiin ta'e akka nama ilmaan 8 olitti lallaba guddatti. Halkan hirriba nama dhoorge. Tadaa agartu ana ee. Wallahi Dhagaye. Inni halkan Amma narraa bahi. kaja'u kuni gurra ala kaayee maa rafu ulaasaa cufatee maa rafu maa nu dhaggeeffate. Darsa keessan gurra naatti baru gara mana irraa bahi sii mi'an. Haya. Laala anaa fi isin na abbaa manaati isinii abbaa manaati wal garra. Aba mana 24 lakkoo hin eessa dheename amma. Ati deddeemtee haasawtee abbaa manaati wajjinis buna dhuydee abbaa manaatis qabdee na fiddeemi. Abbaan manaa achi na. Arra laala edanuu akkas godhuu taa'u ni garga. Akkatti marrimaa Si galgaluu mana namaa garagalchaa bula. Dantaa mana namaa garagalchan jayi. Mana 400. Manni isaa asii achi nuti as gala. Sababa keetiin mana kiraarra deemuu qabnaas mana kiraarra. Si Na dhagaye siifiin himaani waan edanu si buusuu taa'u ni garga. Maal na buufta adda baana. Akkatti silaa Sheekha akkatti. biteetiin adda baana sheekhan adda baana. Adda baana si ajjeesee si awwaaleetiin adda baana akkasii. Maali? Akkasii quba qabaadhu. Akkasii quba qabaadhu si awwaaleetiin adda hafna. Waan edanu gahe. Bilaash lafaan harkatte gaafa. Waan edanu gahe. Bilaash keessa kiyya na barte bara waa hundaa si Waan edanu gahe waan edanu Si gahe. dha'u waa hundaa si godha. Bilaash mana lafaan harkatte. Na dha'uu dandeessaa humna tan qabdaa na dha'uu. Humna qabuma tanaa bara tanaafi. Yoo si dhee dhalaadha jaanii dhala dhoytee jaan malee silaasumaan dhawa. Ati ana na dhawa. Aboo hin Si kakaase si kakaase si kakaase waan edanu gahe egaa dawaa ka edanuu si qora. Si onnee qabaamee har'a dhiira jee mana kana keessa gachiise. Yoo naan akkana sirraa hin gabaabsine ni gargaara. Duba isaa si ciisa yoo mana kiyya hin ciifne bakka biraatiin ciisa haadha tiyya biraan ciisaa deeme. Si beeka. Nirra fajeeti mee gamana koo. Sii dhiiraa mee gamana koo har'a naaf isii. Nama ilma namaallee sodaachuu baattu rabbi tokkichaa si uumillee sodaattu ani kun jaarsa keeti. Dalagaan deemaa kana gubbaan qaaxaraa na bulchite. Awwa akkamumaan ta'a. Mee gaduma ciisi irra. Sii dhiiraa mee gaduma ciisi. Laal akkattiin qaradhee tolfadhee si eegu jira laal tasii tolfamte. Ittiin isa lallaafu ta'a. Najjeestus najjeessi uumaa rakkoon qabu rabbumaan qabaa garuu. Sirraa isin fagaadhu si wajjin jira haadha mana kiyyaati bikkaan sirraa dhaquun qabu. Rabbumattiin si dhiisi. Sabo maaluma lubbuu fi gurguraara billoo hanaa jee deemsisutatti jala fuudhee maal rabbiitii haadha kana darbitee akkamiin ta'a wayii. Sayoon du'es shayideedhaani haqarratti maaltu na darare yoo billooma kanaatti dhiisee waan fedha taa'ee rafee isiin dura fi jirti. Makiinaa guddaa tokko dhufee laala kana na gubbaa beebar. Usnurraa galgalaa ganama na zallamtaami haqa xiyyaa. Way. Bishaan na kan Waa deemin siin jeema waa takka illee fiddu wallahi. Gabaasa galchuu deemtaa moo? Bikkuma bareedaa dhuftee yookaan. Haa daraa seeraa eeggatu. Seera eeggatu seera eeggatu. Ama harki kun cabaadha laal laal cabaadha harki kun. Seera maali haasu? Harki kun cabaadha. Seera maali haasu? Harki kun cabaadha. Harka na gadhiisi dura. Taayi wallahi harki na cabaadha. Abo. Harka na abo harki na jabe. Harki na jabe. Way harka na jabe. Diiki. Maali harka na jabe. Maali miti diiki. Way harka na Yaa jaawaa tartara. Dhamaa akka garan qabaanne jazba. Amma sirraa osoo jira. Cilee akka garan qabaanne dhaabbadhu naaf si. Maali? Kana baalagee jazbaa dhamaa. Nama kabajime. Nama kabajime. Ajaa'aa tartara dhamaa jazbaa akka garan qabaanne. Dhaabadhu amma inni kun amma wayii dubbachuu jira. Maaltu siin ga'e miti baay'ee jiru. Kana tartaraanaan beekama akkaan isa godhu. Ati maali baalagummaan akkana? Maaltu siin ga'e naaf jaarsa kee jidduu? Baay'ee jidduu maaltu siin ga'e baalagee? Puu! Hai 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 hai. Hai hai hai. Aba. Aba. Wayna jabari. Adalin bala jabarame. Way adalin bala jabarame. Hatu. Wayna jedani bari. Abu. Jettanii gurbaan adeera ta'uu fasitti qabdanii cafeetanii xiyyeessinaan qattee. Isa baalagee maa jaartii tiyya maal jaa? Us jaartii teessisuu ta'a halkanii guyyaas tumtu jaartii tiyya. Haala tumtu jaartii tiyya. Us. Addaanin baasatti dhaabee bar. Addaanin baasatti bara. Irraa hiikama. Qabi isa maa uumu sanuma qabeenu. Aan uummata kana amata afur guutuun noo kanatti hin jira. Siimeen naatoo isaanii qoraafi naatoo ari'a mana kana arra asin oolan bulan. Nuyaas. Akka takkatti osoo naa baatani. Isiniin ajjeesanii. Waatu. Nama lamaan na tumtani. Oo sagaratti si quba qabaa eessaas dhufte ati gara. Ittiin hoggaatu nama bakka kanas. Tokko Ammar suma malee kan hin sodaadhu. Sodaadhaan fadheehu. Jaartii yoo irraa tuqan hin dhiisu. Akkana gaala. Deemeetiin kan hin fadhiitti hin dhiisu. Nuti walaaloon nu malee nama nu jidduu seene laal akka namarree. Sirri. Ansumaan sodaadha malee dhiira afur ofirraa hin dhorkaa. Jaran dhaggeeffadhaa. Gurbaan adeera ta'uufis tumtan eelaa buuftan ta gurbaan adeera ta'uufi anaatu wallaannata. Ayyaa'ummaan teessan tun mooraa keessan irraa baatu. Amma laal teessa keessan gurradhaan irraa ba'a. Baanu ni baana haa maal? Takka joomana oma jaa takka joomana oma jaa deemu meeshaa waliin nu qabu. Meeshaa teenya waliin qabu. Maallaquma keenya nu kannati. Gaafsa 15 keessa murtaa 15tti isinii deebisa. Gaafa 15 irraa muradhu nu kan. Siifii kan adeemsuma kee guurinarraa. Deemu. Ni baanaa sirraa nutti ni jiru.